ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa, akkam ooltan? Sagantaan keenya eegale. Kan har'aaf qixeessineen waa'ee dhukkuba sammuu mallattoonsaa mukaa'uu hamaa fi gammachuu daangaa hin qabne tahee. Yeroo baay'ee miira mukaa'uu keessa nan gala. Gorsa ogeessaa fi qorichaan yeroo muraasaaf na wayyaa'ee deebi'een ammoo miira gammachuu guddaa keessan gala. Garuu miira isa mukaa'uutu baay'ata. Fiilmii Afaan Oromoo baay'inaanis ta'e qulqullinaan maaliif fagoo gahuurraa hanqate? Ogeessota fiilmii dubbisneerra. Barreessaan barreeffama qabu qopheessaa, inni direct godhu direct godha, produce inni godhu baajeta barbaadee fidee irratti hojjeta. Keenya akka kana miti. Odeessaalee gaggabaaboos qabnaa. Saganticha Firaa'ol Balaa isinii dhiyeessa, dhiyaadha. Namoonni takkaa gadda hamaa, yeroo kaan immoo gammachuu daangaa hin qabne keessa galan isin mudatanii beeku. Amaluma isaaniiti jettanii dhiistaniittu ta'a. Garuu kuni mallattoo dhukkuba sammuu jabaa ta'e kan bipolar disorder jedhamu tahuu mala. Dhukkubichis umrii saalfattoo booda waan jalqabu akka ta'e hakiimonni dubbatu. Elleenii Misgaanaw osoo umriin ishee mana 20 hin galiin barnoota otoo jirtuu dhukkubsattee hospitaala galte. Dhibee fayyaa sammuu bipolar disorder jedhamu kanaan qabamuu ishees beekame. Dhukkubni kun akkamiin akka ishee jalqabe ni dubbatti. አንድ አጎት ነበረኝ አውሮፓ ሀገር የሚኖርና Eessuma Awurooppaa jiraatuun qaban ture. Maatii keessaa nama tokko fudhadheen barsiisa jedhee yeroo yaada dhiyeessu anatu filatame. Qormaata kutaa saddeetii ministirii otoo hin qoraminan garas deeme. Afaan Faransaay gatii dubbataniif dura afaanicha baradheetan barnoota idilee barachuu jalqabe. Innis dhiibbaa guddaan irratti godhee ture. Ta'us hanga waggaa 4 gaarii deemeen ture. Booda garuu ani maatii amantaa qabu keessaa waan hin ta'eef anis amantii koo nan jabeessan ture. Maatiin biyya alaatti na mudatan immoo atheistii yookaan kan Waaqa hin amanne turan. Eessumni koos nama biyya alaa fuudhe. Kanaaf aadaa faallaa ta'e keessan gale. Yeroo ulfaataan dabarsaa ture. Akka tasaa nervous breakdown yookaan sadarkaa hojjechuu hin dandeenye irra ga'ee hospitaala galee ji'a 3n erga ture booda haati koo dhuftee gara Itoophiyaatti na fudhatte. Bara sana carraa alaa argatanii barnootaaf deemuun lootarii ture. Achi sababa dhukkuba sammuun biyyatti deebi'uun anaafis maatii koofis kufaatii guddaa ture. ውድቀት ነበረ ለእኔም ለቤተሰቤም። Elleeniin yaala ogeessaa fi qorichaan fooyyoftus yeroo dhukkubni kun ishee jalqabu mallattoo agarsiistu akkasiin ibsiti. ድባቴ ውስጥ እገባለሁ። Yeroo baay'ee miira mukaa'uu keessa nan gala. Gorsa ogeessaa fi qorichaan yeroo muraasaaf na wayyaa'ee deebi'een ammoo miira gammachuu guddaa keessan gala. Garuu miira isa mukaa'uutu baay'ata. Hojii hojjechuu hin danda'u. Waan tokko irratti xiyyeeffachuu hin danda'u. Siree irraa bu'uu hin danda'u. Hinumaan rafa. Yeroo miira gammachuu keessa galu immoo humna guddaan qabaadha. Waaqa biraa ergamni guddaan akkanaa kennamettiin of ilaala. Gammachuu daangaa hin qabnetu natti dhaga'ama. Nama wajjin hariiroo uumuun natti salphata. Wantoota kana dura gochuuf ija hin jabaanne raawwachuun jalqaba. Maallaqa nan qisaaseessaa, namaafis sinuman kenna. Takka gammachuu guddaa, yeroo kaan immoo hamma nama holqa keessa galeetti natti dhaga'ama. ትልቅ የሸለቆ ውስጥ የመግባት ስሜት ይሰማኛል እና Dooktar Abdii Baacaa ogeessa fayyaa sammuu yoo ta'u, yeroo ammaa Yuunivarsiitii Amboo keessaa hojjeta. Sababiin dhukkuba kanaa maali jedhee gaafadheeraani. Dhukkubi kun yeroo baay'ee uumamumaan dhukkuba namatti dhufeessuun ni danda'ama. Akkuma fakkeenyaaf dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa, dhukkubni sammuu kun illee uumamumaan waan namatti dhufuu danda'udha. Garuu wantoonni tokko tokkos immoo inni kun akka namatti qabu yookaan immoo akka baay'ee namatti hammaatu gochuu danda'u. Fakkeenyaaf yeroo dheeraaf hirriba qorra turu, maatii wajjin yookaan immoo iddoo hojiitti waan akkasiitti waan nama dhiibsu, waan nama jeequ, waan akkasii yoo jiraatan dhukkubi kun carraa namatti ba'uu isaatii yookaan namatti hammaachuu isaatii guddaa ta'a. Maalirra isaan geessisuu danda'a yoo akka malee hammaate? Dhukkubi kun egaa dhukkuboota sammuu baay'ee cimoo jedhaman keessaa isa tokkodha. Kanaafuu dhukkubichi yoo yaalamuu baate dhukkubsattoonni kunneen balaa adda addaaf of saaxiluu danda'u. Dhukkuboota adda addaaf saaxilamuu danda'u. Dhukkuboota walqunnamtii saalaan daddarban, akkasumas immoo sababa adda addaatiin balaa ofirraan illee ga'uu danda'u. Nama biraa irraan illee balaa ga'uu danda'u. Yeroo baay'ee itti sammuun isaanii waan baay'ee jeeqamuuf murtoo hin taane fudhachuu danda'u, ofirratti nama biraa illee. Sababa kanaan kan ka'e balaa adda addaaf ofillee saaxilamuu danda'u, namas saaxiluu danda'u waan ta'eef balaa adda addaan carraan miidhamuu isaanii guddaa ta'a. Yeroo adda addaa qaba. Kibba kibba. Miira gadda baay'isuutu jira. Tibba miira gammachuu garmalee baay'isuutu jira. Tibba gadda baay'isuu kana fakkeenyaaf abdii kutachuu kan booda otoo jiraachuu baadheedhaan of ajjeesuu waan akkasiillee carraa mudachuu isaatti guddaa ta'a. Kana malee immoo nyaata illee hin nyaatu jechuu danda'u tibba dhukkubichi hammaatu. Sababa nyaata nyaachuu dhiisuun illee irraan lubbuu isaanii ba'uu ni jira waan ta'eef yoo yaalamuu baate dhukkubichi balaa hamaadhaan nama ga'uu danda'a. Odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa ta'ii tibbana magaalaa Gaambeellaa keessatti mudateen wal qabatee ibsa baaseen qaamoleen nageenyaa tarkaanfii wal hin gitne fudhatan haa gaafatamanii jedhe. Humna addaa naannichaa fi poolisiin idilee tarkaanfii fudhatamaa jiruun namoonni nagaa murtee seeraa malee ajjeefamuu fi uummatni sarbama mirga namoomaaf saaxilamuu ragaan nu gahaa jira jedhe koomishinichi. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sargee Lavrov Raashiyaan Yuukireen haleeluu isheetti waan itti qaanoftu tokko hin qabdu jedhan. Nuti Yuukireen hin weerarree opereeshinii waraanaa addaa geggeessine, sababiin isaas Yuukireen neetootti dabaluuf yaaluun yakka jennee akka itti warra lixaatti ibsinu filannoo biraan waan dhabneefi jedhu Lavrov. Ogeessi wal'aansaa baqaqsanii hodhuu lammii Itaalii wal'aansa seelii namtolchee ujummoo qilleensaaf jijjiiruu yaale namootni yaalicha irratti hirmaatan du'uu isaaniif Siwiidinitti himatame. Paawuloo Maachaariyaaniin yeroo tokko ogeessa wal'aansaa jijjiirraa qaama namtolchee beekamaa kan ture yoo ta'u namootni sadii inni Siwiidin keessatti wal'aane lubbuun isaanii darbeera. Wayitii poolisoonni Indiyaa Musliimota mana hidhaa keessatti reeban viidiyoon agarsiisu namoota miiliyoonaan lakkaa'aman bira erga ga'ee booda muffii cimaa kaaseera. Namoonni mana hidhaatti reebaman kunneen dubbii himtuun paartii biyya bulchaa jiru Nabiyyuu Muhammad maqaa balleessuu hordofee hiriira mormii torbee darbee gaggeeffamarratti warra qabaman keessaati. Sagantaa itti aanuun dorgommii quraanaa idila addunyaa yeroo jalqabaaf torbee darbe Itoophiyaatti qophaa'ee wiixata xumurame irratti dorgomtoonni biyya 40 olii hirmaataniiru. Saganticha kan qopheesse waldaa quraanaa Ziid Ibn Saabit jedhamu yoo ta'u hundeessaa waldaa kanaa fi qindeessaa dorgommichaa kan ta'an Ustaaz Nuraddiin Qaasim abbaa murtii ta'uunis hirmaataniiru. Ustaaz Nuraddiin yeroo ammaa Itoophiyaarraa abbaa seeraa dorgommii quraanaa ta'uun nama jalqabaatii jedhan. Ustaazni yeroo ammaa barnoota addunyaa saayinsii nyaataan digirii lammataa barachaa jiran akkamiin abbaa seerummaa dorgommii quraanaan biraan bahan Hamza Hussein dubbiseera. Ijoollummarraa quraana kana qomatti haffazee anis wal dorgommii 20 dura biyya Iraan deemee wal dorgommii godhee ture. Dorgommii quraana irra hirmaatee ture. Biyya Saa'udiillee hooma kana fakkaatuun deemee ture. Akkaadamii barataa. Quraana kana hizii namoonni akka ijoolleen qomatti qabatu dandeessu waggaa gara kwaas meedaa kana Masjid Haashim jedhama. Achitti naannoo sanitti waggaa 6 achi barsiisee yuunivarsiitii seenee jechuudha. Achi booddeellee hanga yuunivarsiitii seenellee karaa adda addaatiin waan kana dhimma quraana hizii qomatti qabatuudha. Tajwiida waan jedhamu kana barsiisaa ture. Booddee irratti keessattuu bara 2004 akka lakkoofsa Itoophiyaatti seentara guddaa tokko kan seentara quraanaa kan namoonni keessa achi bulanii taa'anii ijoolleen keessa baratu seentara markaza kan jedhamu achi bara 2004 bannee achi keessa waggaa walqootama waggaa 10ffaadha jechuun erga markaziin sun baname ijoollee biyya adda addaa naannoo jechuun kan biyya keessaa kutaa adda addaa akkasuma ijoollee warra diyaaspooraa barsiisuudhaan beekama jechuudha markazni kenna. An dhuunfaatti gaa olmoos sarviisii uummatuma sarviisii uummataa kana keessa nama ture gabaabatti. Carraa baaseeraa yookiin murteessaa dorgommii quraanaa ta'uuf carraa argattanii kan barattan sana hoo yoom ture akkamitti carraa sana argattanii waan ture natti himame. Inni sun maalidha? Inni sun immoo waa'ee dhimma quraanaa kanarratti waan qiraatu sab'aa jedhamutu jira. Quraana kana aynata 7 qara'uu kan qaraatii tokko qaraatii jedhamutu jira. Sanis baradheetiin ijaazaa yookaan sartifaayidii waan jedhamutu jira. Waa'ee quraana sanis sartifaayidii ta'e jechuudhaani biyya keessatti sartifaayidii ta'e achi booddee biyya Saa'udii biyya Makkatal Mukarramaa carraan tokko dhufe jennaan wal dorgommii ni qaadu. Wal dorgommii godhee dokumantiitu ergama, faayiliitu ergama, viidiyoodhaas barreeffamaanis dokumentiin kennanii ergame. Achiin Eeyyeen, carraan sun bara 2015 akka lakkoofsa Awurooppaatitti jechuudha. Carraan sun argame. Carraan sun argamnaan achirratti trainingii kamitti akka daanyaa itti ta'an trainingii Makkatal Makkatti fudhanne. Achumaanis immoo practicalii wal dorgommiin idil addunyaa kan quraana Makkatu yeroo sanis wal cina deemaa ture. Sanuu wal dorgommii sanillee wal cinaadhaan practiceii goone achi adeemsisaa turre jechuudha. Carraan kun haala saniin argame jechuudha. Daanyaa taatanii yookiin immoo abbaa murtii taatanii hojjettanii beektu dorgommii akkasii irratti? Wal dorgommii kan biyya keessaa almost wal dorgommii kana gaa namni adeemsisaa jiru baay'inaan gaa anuma jechuun danda'ama, wal dorgommii guddaa jechuudha. Hanga waggaa 10n dabre kan biyya keessaa, idil addunyaa kan Makkatal Mukarramatti goone. Achi booddee mootu Taanzaaniyaa akka keessummaa kabajaatti deemee affeeranii deemee dhaqee ji'a Ramadaana dabre keessa jechuudha. Achirraan dhaanu mootu kan amma idil addunyaa kana already opportunity tu hin argamin malee silaa nuti amma biyya kamirratti hojjetuu ni dandeenya. Garuu maaltu jira, nama hunda Afrikaa kana, nama keessattuu akka Itoophiyaa kana qeebalanii irra hirmaachisuu kanarra biratti hanqinni ni jira hirmaachisuu irratti jechuudha. Maaliif jennaan, warroonni Arabaa daanyaa adda addaa waan jiraniif carraa kan kennamuuf baay'inaan kan akkasiisan waan tureef, amma gaa fuulduratti gaa amma bal'inaan kenna kun amma hin argama inni yaana. Maaliif, kan baranaa kan Itoophiyaa kan waan arganiif amma booddee bal'inaan irra hojjetuu dandeenya jedhee amana gaa. Odeessadhumaan, wagga waggaan fiilmiiwwan Afaan Oromoo lakkoofsaan muraasa ta'an hojjetamanii ni eebbifamu. Haa ta'u malee, baay'inaanis ta'e qulqullinaan sadarkaa barbaadamurraa fagoo jiru. Ogeeyyiin itti cichanii fiilmii Afaan Oromoo hojjechaa jiran indastiriin fiilmii Oromoo rakkinoota hedduu akka qabu dubbatu. Torbanoota dura fiilmii Afaan Oromoo Finnaaf jedhu kan eebbisiise barreessaa fi daariktarri Biqilaa Asfaaw, akkasumas ogeessa fiilmii fi daariktara kan ta'e Qalbeessaa Magarsaa dhimma kanarratti dubbisnee turre. Yaadni isaanii wal duraa duubaan kunooti. Fiilmii tokko hojii barreessitee, aktoroota irratti hiriirsitee, baajeta isaa waa hunda ofii keetiin, namuma sanatu waan hundumaa dhiphata. Qaamni produceii godhu hin jiru akka fiilmii Afaan Oromootti. Fiilmii afaan biraa barreessaan barreeffama qabu qopheessa, inni direct godhu direct godha, inni taa'ee taphatu ta'ee taphata. Produce inni godhu madda baajeta isaa irratti ramadee, baajeta barbaadee fidee irratti hojjeta. Keenya akka kana miti. Keenya ofuma keenyaa waan hundumaa ofii keetii hojjeta. Namuma sanarra ba'aan hundinuu namuma sanarra jira. Isuma barreesse sanarra jira. Kun akka sabaatti dadhabina guddaa nuyi qabnudha. Fiilmii hojjechuuf Afaan Oromootiin dadhabsiisaa inni godhu inni guddaan isa kana. Hawaasni keenya mataasaa bu'aan fiilmiin aadaa afaan saba tokkoo keessatti qabu akka sabaatti waan hedduu hubanne natti hin fakkaatu. Gama mootummaatiin deeggarsi jiru, warri qaama siyaasaa adda addaa keessa jiran yoo hubannoo isaa qabaates hariiroo gaarii fiilmiidhaaf hin qabu. Gama siyaasaatti hiiku waan baay'een isaa waan ta'eef Afaan Oromootiin hojjechuun hin danda'amne. Waa'ee baajetaa yeroo irra dubbannu irrayyuu miti, hin geenye nu. Fiilmiin hojjetamaa hin jiru, maal baajeta dubbattaa? Fiilmii meeqatu hojjetamee, hagamtu ta'eef? Saba hamma kana qabaattee waggaa tokko keessatti fiilmii afur, isayyuu fiilmii sadarkaa isaa eeggate hagamtu hojjetama isa jedhu immoo gaaffii qabanni mataan isaayyuu hojiirra hin jiru. Gama fiilmii Afaan Oromootiin hojiin hin jalqabamne, ganaa jalqabbiif daaddee keessa jirra. Industirii kun hin guddata yoo jedhame xiyyeeffannoo kallattii sadeen barbaachisa. Tokkoffaa, institutionii waa'ee industirii kanaa barsiisa. Lammaffaa, institutionii abbummaadhaan industirii kana to'achuu danda'u. Tarii amma film corporationii ta'uu danda'a, waan akkasii akkasii ta'ee abbummaadhaan filmiin kun, industiriin kun kan jedhee to'annaa adeemsisa. Institutionii barsiisuun immoo ogeessota kana ga'umsa qaban kana dhiyeessuu. Inni sadaffaa irratti immoo anuma ogeessicha komatamuu qaba. Ani ogeessicha yookiin ogummaa kana irra warri jiru maal contribute gochaa irraa ofoo update goonee irraa hojii keenya baay'ee jaalatamee itti fufeenyaan akka ilaalamuuf yookiin industirii kana keessatti namoota haaraa fiduudhaan ta'e maal hojjechaa irraa, qaamonni sadan kun waloodhaanis ta'ee dhuunfaa dhuunfaadhaan hojiin hojjetamuu kan qabu qaamota sadan kana irratti. Maaliif, institutionii barsiisu tokko yoo jiraate, institutioniin abbaa qabu tokko yoo jiraate, akkasumas immoo ogeessi itti gaafatamummaa, miira itti gaafatamummaatiin hojjetu yoo jiraate, industiriin kun nu guddachuu danda'an jedhu. Barreessitoonni keenyaa fi daayirektaroonni keenya rakkinoota adda addaa qabu. Rakkinoota qaban keessaa tokko inni rakkina maallaqaa. Rakkina maallaqaa kana bakka buusuuf immoo namni tokko, ogeessi tokko ogummaawwan isa laalatanis kan isa hin laallannes beekee hunduma isaa keessa galuu barbaada. Kanarraa kan ka'e industiricha irratti dhiibbaa mataa isaa buusa. Kan biraa immoo ogeessonni kun walitti dhiyaatanii walii gamaggamuu. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa keenya kan har'aa goolabne. Saganticha Beekaa Atoomaatu qopheessee, an Firaa'ol Balaa dhiyeessaan ture. Oduu biyya keessaaf biyya alaa fi marsariitii keenya milladhaa. Addafinoo hanga walitti dachaanutti sanbattan gaarii keessa tura.